بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى أصحابه وآله الفضلاء. أما بعد، كبجموتا أمة إسلاما دعاتا في علماء في من قدوتا في gayeessotaa fi gayeetti wajjiin mee galata rabbii kenna galcha. Isin dhibe hin dhageenne? Gaafa ukkaamsaadhaan jirru san harkaa fi murtii diinaatiin baga rabbi nun eeybessin. Osoo gaafa san sodaa namaatiin eeybiin kan utuu ixu taate ardha firii taanee ija namaa dura dhaabatan dandeenyu. Mee galata rabbii galcha. Amma illee waan hafe rabbi nuu haa dabalu. Haqiiqatti wanni isin beekuu qabdan tolli rabbi isinitti oole xiqqaa miti. Tolli rabbi isinitti oole xiqqaa miti, waan salphaa miti. Wa in tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuhaa. Waan rabbi isinii tahe haganaa fagasi jenna osoo ka jettan taate waliin geettanin dandeettan jedha tola kiyya rabbiin kenna jalla wacalaa. Galata rabbiitiin dhaabadhu, wanni sirraa kafalu gumaa kana, waan rabbi sii tahe kana wanni sirraa kafalu galata rabbiiti. Obboleeyyan keenna waan guddaa dubbatanii asii deemanii sagantaan wal qaxxaamura haa bayu jechaaf malee Washington DC irraa imaamni keenna dhufanii ay jiranii, akkasumatti Ustaaz Badruun ay jiranii dura dubbachuun barbaanne. Haa ta'u, ajaja fudhachuun barbaachisaadha. Hadiisa tokkocha isinii himee bootaa gadhiisa. Haasoyni madda sammuuti nama keessaan sutu. Guyyaa gaafa tokkoo ganda Madiinaatitti iyyi wahii baate. Waraqaa qalbii harkaa qabdanii? Waraqaa qalbii qabdu harkaa? Qalama qalbii hoo? Maal jedhe anamma? Guyyaa gaafa tokkoo iyyi wahii baate ganda Madiinaatitti. Iyya hin beeytarre? Hin bahe namu? Iyya kana keessa dubartii wahii baate. Maali biyya na maaltu bu'ee? Maal taatanii? Maali iyyi jetteen? Abbeettu du'e jedhaniin. Haganuma wanni biraa hoo maali jetteen? Obboleessa keettu du'e jedhaniin. Ta biraa hoo biyya na haftee dhiirsa keettu du'e jedhaniin. فقالت رضي الله تعالى عنها: أين رسول الله؟ إرجمان ربي هو ميت جتن. إرجمان ربي هندون هنجرا كنوتي جتنين. فقالت رضي الله تعالى عنها: يا رسول الله كل مصيبة بعدك جلل. إرجما ربي تيو أبو لندو أبوليسك يلدو إرسك يلدو مصيبان إيكا جهة كيتين هندفين تكشور أجتينين. هذا هو الإيمان، هذا هو الإيمان، هذا هو القوة، هذا هو التصديق، هذا هو اليقين، هذا هو الالتزام بدين الإسلام. قد دابنا جتشون، أمنوا جتشون، هدنا جتشون، dhuga-oomsu jechuun akkana. Musiibaa dhiirsaa, musiibaa obboleessa wajjin dhalateetii fi musiibaa abbaa isii dhalee erga tanabii kennaa hin tahin xiqqishuu jetteen wahuu miti. Khalqiin dhaabatee isinitti dubbatu kuni kakalee ay jiru kasi ammatee turee fi ka inniin kun qallaba hawaasa kiyyaa jijjiira jedhee of cal'isiisee haarawa sitti jijjiiree alaa deemee dhufellee waan salphaa miti. Yoo isa kana qabannaa tolfatte, dhaamsa kana irraa fudhattee ammatte, osoo nabiin keenna dhufanillee alayhi salaatu wassalaam namuma qabatu taataati. Ikhwaanii, xiqqoo isin caqasu, isin lamaan xiqqoo isin caqasa dhaabu tole lafeeleeti itti narraan deebi'ina. Kulliin sahaabaa siraa dirshaa qaban. Akkuma duratti madraki irraa taretti. Ikhwaanii, Abu Bakr Siddiiq radiyallahu ta'ala an yoo rasuulli Rabbii imala bahee wajjiin bayu jihaa tokko bichaa qabateen deemu, jismii nabii kennaa irra zoora. Sallu alaa rasuulillah. Deebi'aa itti badaabboo, itti deebi'aa dhiiraa dubartiin. رسول رب العالمين صلى الله عليه وسلم إذا سافر وسافر معه أبو بكر الصديق كان يدور عليه يمينا وشمالا، قداما وخلفا، درادوبا متابرقا النبي كأن الرزورة. وأنجد أن الرسول كأن عليه الصلاة والسلام: يا أبو بكر، جهة ما توكو قبض جدانين هلاك الرؤوف جيسيتي، جهة ما توكو انديمي ميجي أنين. والله جهة تكون هندي مجد أبو بكر رضي الله تعالى عنه جسمي نبي كأننا الرزورة. أكا سينان ننتوين جهة فين بلان أصو محمد هن أرغن أبو بكر ها أرغت جدين جسمي كي رسول ربي تيسو جسمي نبي كأننا الرديم. إخواني، bakka bu'oota ambasaniiti isin. Dubartii waan an jedhe dhageettanii mi sahaabiyyaa irraa bakka buutuu isii tanaati isin. Waan Abu Bakr irraa an hime dhageettanii dhiirti bakka bu'oota ambatanaati isin. Hujii keessan beekaa, ittiin dhaabadha. Yaraan tahina. Walaa tahinuu walaa tahzanuu wa antumul a'lawna. Harkan gatina, hamilee of hin ajjeesina. Wa inshaa Allah namni diinaa wajjiin tahullee isini, namni firdawsiin badhaafamullee isini yoo Rabbi fedhe, inshaa Allah. نرجع إلى الموضوع. أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه رسول ربي ولين قاف قند مكاتي بيني قار هرائي سينا ويتديمني بك اتلوكتشو هدنقيا أفي ميجدين رسولك إننا عليه الصلاة والسلام: أنا سدورة سينا قدكنا سينين دورة جدين حريق القليسة أما سيني يا رسول الله جدين وما انجرني بولا مراد أغان چقالي بولا تكتي وان چفون أبي ميل أفي إركاه. إخواني، نبين كن أسينا إما لديرتو ديماني دفني akkuma dhufanii mugan isatti irkatanii yoo rasuulli Rabbii hirribni fudhate isa buutiin iddite dhufte boolla tanaan rasuula Rabbii hin dammaysu jedhee laalaa buutii irratti sabbare, summii buutii irratti sabbare. Subhaanallah, summii tana irratti sabbare. Ikhwaanii, miila sochoofatee nabii kennan dammaysine imimmaan isarraa deemutu رسول ربي دميس عليه الصلاة والسلام. مال تاتي جدانين أبو بكر؟ هن إدم يا رسول الله جدين. رفتني النبي كن عليه الصلاة والسلام دعائي اتقراني اتتفني فبرئ ويتمسن الرافية إلى هجا آخر عمري إساتي الأكم سن اتكاوتي أكنت نبي كن نتيس خلق إنسون. إخواني، والرب إسينيته أفرت دقتنا ميتو قالني ربي وأنجد علماء حكمة: من كان في نعمة ولم يشكر خرج منها وهو لا يشعر. نمني ربي طلع إستي أولي أنني كيس سجرو أفر ولا لي غلطان قلتين أسوقو بنك أبن كيسا لقا إيه بيجدن. نما طلع ربي إستي أولي قتي إسا ولا لي لقا إيه كيسا هون قوم به ربي ننتاسسني. يا ربي نمل كيسي، يا ربي نمل كيسي، يا ربي ألفنا نومري ويوم نومري ولين نديم يا ربي، ولين نديم يا ربي، ولين نديم يا ربي. هاسويني أف درا جرا هاسويني همباك أبا هاسهم بيتشان هيونا من قدو أف قبني الرجل لين هيونا ما قدا أبليان كإن مدات إن نوهوك أنيجرا وإن قرتي بكا كانت تكاكا أولو فخفخا في شك شك آيو تاتمالي هاسوا ولين تري obboleeyyan keenna haarawoota fidanii qallaba bareeda qaranyaatiin hawaasa keenna nyaachisuu waan barbaadaniif osoo tiyya bakka hin geenne irraa of qabu du'aa isin irraa barbaada. Wassalaamu alaikum.